Akkan isin jaalladhu isinis na jaallattu ustaazii fi urjiiwwan markazul durus hedduu isin yaade yaaddoon keessan cimee keessa koo na waade sagalee ol qabee kophaa kan koo aade sagalee ol qabee kophaa kan koo aade ustaazii koo qaalii baga nagaan dhuftan isiniin jechuu barbaade. Bar ustaaza jechuun abbaa isa lammataa beekaa fi wallaalas walitti hammataa kana qofaa miti matas dhukkubsataa dhukkubus sabaree si barsiisaa oola. Akka ilmaa obsaan sisirreessan waa sitti rifatan isiniin banamti bar ustaazii koo hulaan rahmataa. Seenaa ustaazii koo dubbachuudhaan fedha hundi keessan naa galateeffadhaa. Seenaa guddaa qaba nu keessatti argame jaalala bareedduu nu keessatti uume yoo markaza seenu sa'aan isaa gahee kolfaa nutti seenee bar nu gammachiisa takkaa gaddeen beeku yoo mirqaana malee jiruun ustaazii koo haa dabalu ammallee. Ustaazii koo qaalii leenca fakkii namaa obsaan nu barsiisan hin aaru gonkumaa ustaazii koo qaalii jaalatamaa namaa gameessa qacalee haati eebbifte ganama. Dukkanaa nu baasee nu taasise nama. Allahu Akka ilmaan Akbar. ofii nuuf dhaaman nasiyaa jabaadhaa jedhan yaabada ilmaan tiyyaa waan har'a baranne of bichaa miti boru akka boru fayyannu as deebisaa qaamaaf qalbii teessan jedhanii du'aayiidhaan rabbitti nu iyyan. Nuhuu gorsa isaanii kanatti booharree yoo awwalas aarree seeqachuun aariitii awwalaa san shaarree waan adda addaatiin bar wal booharsinaa garee wal ijaarree. Markaza duruusi rabbiif shukrii galchaa fuuldurri keessan milkii wallaahi hin kasaarre.